Puuseleetu antoo baadhaaf abbaa gaarii ta'uun barbaada. Siifillee abbaa manaa gaarii ta'uun barbaada. Isatu siif mala. Garuu laa maal sitti fakkaate kana hundumaa ofii koodhaan gochuu hin danda'u. Kana hundumaa keessatti gargaarsi kee na barbaachisa. Waggoota baay'eedhaaf si bira dhaabbadheen ture Duumiso. Carraa baay'ee sirra deddeebi'ee siif kenneera. Amma garuu nan nuffe. Waan tokko qofaan si gaafadha. Maaloo carraa tokko qofa naaf kenniitii akka jijjiirame ittiin mirkaneeffachuu dandeessa. Dhugaan siin jedha yoon akkas jedhee ka'ee kana booda yakka tokkorra deebi'ee hojjedhe. Waan barbaadde yoo gooteyyuu sitti hin gaddu. Dhiifama naaf godhi jedhees lammata dhufee sitti haasa'uun barbaadu. Na dhiistee deemuudhaaf anatu didee waan ta'eef mirga guutuu qabda. Carraadhumaa tokko qofan siif kenna Duumiso. Garuu yoo sana balleessite waan hunduu xumuramuu isaati. Agartee miti. Ani garuu akka ati duutu si gochuu nan danda'an ture. Akka ati deemtee isaa waliin jiraattu. Garuu maallaqa koo nan barbaada.